Wanni nuti hundi itti walii galuu qabnu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qooda rizqii godhee irra baay'ee namaa jiruu fooyyee qabdu barbaadaatu biyyaa baasa. Kana qaceelloo na jalaa dhaggeeffadhu. Namoota muraasa nurraa immoo rakkoo fi cinqii siyaasaa ta biyya harkaa qabduutu biyyaa baase. Sii galee? Hundi namaa akkasii miti. Naa fi ati jiruu fooyyee barbaada baane. Biyya amma naa fi ati jirru, qaceelloo na dhaggeeffadhu waan kana. Biyya amma ati naa fi ati jirru tana amata 20 har'aa dura, 30 dura biyya tana dhaquu fi galuu fi taa'uun ni tahaa shari'atti jedhanii fatwaan gaafatamaa ture. Godhamellee fatwaa ni beeka. Laa yajuuzu jedhee godhe biyya Arabaa kun guutuun. Biyya tana baqatanii keessa taa'ulleen hin baqqa'u, itti horulleen hin baqqa'u jedhanii fatwaan godhamee beeka. Akkasii beeka. Laakiin amma 30 booda har'a fatwaan sun bakka hin jirtu. Ammas namni ni use. Sheeyni mana haajii bullee malee afaan lama siin ta'in jee calce isheen. Deebiftee fatwaa san kaafne jechuullee nama dhiba. Cal mana haajii bullee malee afaan lama siin ta'in jee. Maaltu rakkoo fide? Isaan gaafa akkas jedhan sana amma 30 dura namni biyya tana dhufuu nama muraasa. Nurraa Haaji Duulaa qofaa dhageenyetu. Isaa fi saahiba isaati. Yaadni akkanaa kun biyya takka illee hin jiru. Galaanni amma hulaan irraa akka nama hulaan irraa banamtetti gad baqaqe kun fala biroo itti barbaaduu malee biyya san hin dhaqinaa falli ji'u ni dhaabbate. Jarri kun akkamiin biyya san wajji jiraataa barbaaduu seenne. Amma nutis wanni nu yaasu kanatu. Akkamitti hin dhaqinarra dhayxanii akkamitti jiraattanii barbaada seenne. Waan ulfaataa lama ta akka itti wajji jiraatanilleen ulfaatu lama keessa seenne. Bultii fi ilmaan. Wal sobulleen gaarii mi beeka. Bultiin teenya tun yoo akkam taate itti fufti wanni ji'u mallattoo gaafii jidduu ta'e. Ilmaan nuti horre kun yoo akkam tahe diini irratti guddataan mallattoo gaafii taate. Yoo nama uf sobu taate malee rakkoo tana keessa jirra. Rakkoo yoo itti hin amanin ammoo furmaata fiduu hin danda'u namni. Rakkoo tanatti wajji haa amannu. Rakkoon ilmaanii waan diyaaspooraa harkaa qabu. Rakkoon bultii waan harkaa qabu. Gamanaan nuti fuudha jennee jaarre reefu. Gamanaan ammoo ta jaaramteewu diigamuu eegamte biyya gariitti duuba. Anaa si hima qajeeloo dhaggeeffadhu ani arri 2007 irraa kaasee cinaa tokko biyyan jira, cinaa tokko ala jira. 2007 isin namni gariin biyya tanaa hin dhufne beeki, gariin amma as keessa jiru kun. Akkuman biyya san beekutti biyya tana beeka. Biyya alaa jechuu kiyya. Hawaasa diyaaspooraa tokko tokko beeka. Rakkoon bultiin akkamittiin gurra isinii himaa na dhibee beeka. Silaa gurra isinii himaa beeka. Harreen baddee barbaada ori'an jedha. Dur biyyatti. Namuu bakka jiruun bahe harree haga tokko irraa argan. Haga tokko arganii tuun ammallee hafte. Barbaadduun barbaadaa jirti. Namtichi maal jedhan ka mana jiru lallabee, aboo harreen ta galteewuu alalan deebiftu, koottaa firraa san maal barbaaddanii mii koottaa galaa jee jedhe. Ta mul'atteewuu alalan deebiftuu alala dhawaan jirtuu ni dhukkuba jechu tunuu. Bultii haarawa jaaruu qofa osoo hin ta'in ta jirtulleen dhukkubsatuu eegalte. Waa lama uf hin sobinaa, jala beekaa, jala muraa beekaa. Waa'een bultii, waa'een ilmaanii waan gizee hunda harka Rabbi dura qabnee yaa Rabbi nu furi jennurraayi. Ani isin sodaachisuufii mii, isinitti himuufi malee. Isin sodaachisuufii mii. Sodaachisni kiyya maal asara? Humaan asaru. Kanaaf Ilmaan guddisuun dirqama guyyaa tokkoo osoo hin ta'in itti gaafatama ilmaan hegeree uumuuti. Itti fufiinsa keenya biyya tana keessatti itti fufiinsa ilmaan har'a yoggaa ni guddifna jennu waanuma yeroo muraasa hanga mucaan kun guddatuu osoo hin tahin itti fufiinsa jiruu teenyaa ta biyya tanaa akka nurratti hin dhaabbanne, namni nu booda dhufu baqee dhabamee akka jiruun nurratti hin dhaabbanne, itti fufiinsa jiruu teenyatii fi Itti gaafatama guddaadha. Akkaataa nabiin keenya kaayee waa heddu laala. Darajaa duratti wanni beeknu ilmaan itti gaafatama haadha fi abbaati. Bakka tana naa jabeessi qabxii tana tana kata amma katabuu asirraa eegan. Ilmaan itti gaafatama haadha fi abbaati darajaa duratti. Haadha qofa irrattis dhiisuun hin ta'u. Abbaa qofa irrattis dhiisuun hin ta'u. Wal gargaarree haati gahee fiitiin dhaabbattee, abbaan gahee isaatiin dhaabbatee, ilmoo Rabbiin nuu kenne tana ta duniyatti itti gammannu, ta aakhiratti sinqii taatu uumuu ka dandeenyu nu lamaan itti gaafatama keenya jala murree beekuu jechuudha. Kuni waan cimaa akka gaariitti hubatuu barbaachisu. Ilmaan kuni bu'ura maal jedhaniini, bu'ura hawaasaa haganaa biyya tanatti horuu deemu. Ilmaan har'a nuti keenyu kun, nuti amma qaama duraa yoo ufiin jenne, jaarraa duraa yoo jenne, kalamaanii dhufuu ta'a. Kunoo mucaan Yaasiin keenyaa kana dura taa'u kanaa fi ijoollota duuba san jiru kan amma na dhokate kuni qaama kanatti waa dabarsuu deemna nuti. Ay miskiina wallaahi. Akkam godhee isinii hima an banna dhibee beeku. Jaalannus jibbinuus ijoollota kanaatu bakka teenya bu'uu dhufu jira ammatu. Baallii dabarsuu deemna. Feetu jaaladhu, feetu jibbi, baallinni dabart ati dabar tolaan dabarsitu maasha Allah, tola diddu immoo otomaatikiyan ufuufuma dabartii isiintu ni dabarti fiifuutu. Ilmaan kanatti dabruu deemti. Gaafni nuti sodaa qabnus gaafa keessan kanaami. Duniyaan guutulleen ka abdatte isin kanaami. Ka sodaattelleen isiniimi. Ka kajeeltelleen isiniimi. Waan nuti horru, ka kajeelamaa jirulleen, ilmoon biyyitti amantulleen ilmaan nuti horuu deemnu kana. Wan ummannilleen ka kajeellaa qabu nuu miti, ilmoo nuti horru sani. Bakkiti nuti milkii itti barbaannulleen joollee itti nu harkaa fuutu sani. Waan kana ilmoon tun ilmoo jabduu bu'ura boruuti jechu. Akkamitti ilmaan kana ka ar'a itti gammannee qurrata a'yunin reefu ja'an san, ilmoo ar'allee hogga laalle itti gammanne, bakka nama gammachiisu mul'attee irraa gammanne, boru fuula Rabbitti immoo sinqii taatu akkamitti tolchinaan gaafii namni wal gaafatuu qabu. Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam bakka kana keessatti waan gaarii nuu kaayan. Qaceelfama guddisa ilmaanii ilaalchisee waan bareedaa lafa nuu kaayan. Akkamitti guddisa sirrii ta'e ilmaan guddifnee ilmoo madaallii duniyaa fi aakhiraa madaaluu dandeessu. Ilmoo duniyaan boojitee aakhiraan irraanfachiifte. Ilmoo aakhiraa jalallee kuttee duniyaan irraanfanne. Silaa sun gamanni innillee mijjaawu kan inni duubarra jee kuni. Miskiina wallah masii galee. Ilmoo madaallii uumuu dandeessu. Diinii fi duniyaa, diinii fi diinagdee, duniyaa fi aakhiraa, diinii fi hawaasummaa jiruu madaalchiftee ilmoo deemuu dandeessu. Akkamitti akka uumnu nabiin keenya nu barsiise sallallahu aleyhi wasallam. Mee yaadi, mee yaadi, mee yeroo takka ilmaan ati guddifte, ilmaan ati horte, ilmaan ati guddifte, ilmoo gaarii amaanaa ba'attu, ta Rabbi jaalattu, ta Rasuula jaalattu sallallahu aleyhi wasallam, ta diin beeytu, waan uumamteef beeytu, waan duniyaa tanarra dhufteef beeytu, gara itti deemtu beeytu, bakka irraa dhufte beeytu, itti gaafatama diini fi duniyaadhaa itti gaafatama kana beeytee ilmoo dhaabbat kanaan dhaabbattu yoo Rabbi ilmoo tee godhe, mee laali akkam si fakkaata mee. Kana argatuuf bilaashitti wanni argamu waan hin jirreef, Keeyfa urabbii owlaadii bixariiqatin sahiiha? Gaafii mataa nama hundaa keessa jiru. Akkamittiin karaa sirrii taheen ilmoo tiyya guddisuu danda'a? Gaafii mataa nama hundaa keessa jirtu, mataa abbaa keessa jirtu, mataa haadhaa keessa jirtu. Kanaaf Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam karaa bareedaa ittiin ilmaan kana guddifnu Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam lafa nuu kaayanii nu barsiisan. Darajaa duratti eessarraa kaafna guddisa? Dheeressuun barbaadu, na jalaa bilaashiin wal nyaata. Yeroo dura ilmoon garaa gad buutu gurra tokkotti azaananii tokko iqaamanii takka dhageessan moo hin dhageenye? Maal jettan? Mee bakka irraa dubbiin kaate ilaali ati. Ilmoo dura manaa garaa gabbuutee, garaa haadhaatii lafa gabbuute, gurra mirga azaananii gurra bita iqaaman jan. Ijoolleen teenya ka biyyattillee godhin, biyya diyaaspooraa kanatti ilmoo fuudhanii itti azaananii itti iqaamanii beeki, faranjii harkaa guuranii. Itti jarri namallee kilaaftu itti kennitee laalte, maal godhuu deema jedhanii, "It's okay," jee, miskiina wallahi. Amma sii galee, maaliif wanni sun godhame? Wanni amma dura wawuun taane maaliif godhame jennaan, durri wanni gurra sirra ba'u Allahu Akbar jechuun sun dura gurra haaseenu ni dhageeniyuu. Amma sii galee, achi eegallee beek, ta sheekni haadha fi abbaan itti waliin dhufan san irratti kana jaaraa deemnaa beek. Achirraa ilmoon tun dachuma tanarraa wanni isin dura dhageesse gurra isirra ba'e ittillee yaaduu baattu Allahu Akbar kan jedhu. Achirraa gabbuufnee akka haadhatti, akka abbatti, odoo ittillee haasa'uu baanne, akki nuti itti guddifnu, wanni isiin nurraa gartu, hogga luuysifnu, hogga as qabnu, hogga sossobnu, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah akkas jedhanii ijoollee beeke. Hayyoonni ijoollee xixiqqishoo laa ilaaha illallah maqaa Rabbi, abaluu kennaa Rabbii jedhaniin. Yoo dubra ta'es Aishaan kennaa Rabbii, Yuusufeen kennaa Rabbii akkana jettii beeke haati. Kanaan guddannee beeke. Bilaashitti isin akkanatti hin tetteenyee bar, harma wajji isin luuysisanii bar, harma wajji isin luuysisan. Achirraa eegallee hogga ilmoon uf barte maal goona naaf yaade? Mucaa xiqqaa harka qabnee masgidatti hin deemnanii finna. Mucaa hoggaa sujuudu akkana jiru kana masgida finna. Duba yoo fedhe mataa lafa dhaabee miilan gara galu gama dura akkasii bee. Kana as fidaa jira, maal agarsiisu jira? Akkuma itti salaannu kana laala, gamana sujuuda, gamana gara galaa, mucaan bahara biroo jira. Amma si galee, yoo fedhe nu akka dhaabbatu gama duraa dabree nutti as deebi'a. Amma si galee, maal qaraasisaa jirra yeroo kana mucaa kana? Yoo xiqqaate abbaan kiyyaa fi haati tiyya gaafa ijoollee akkana godhan jechuun akkanuma hujumaan barsiisaa ture. Hoggaan mucaan kun bakka barnootaa ga'e, durri waan nuti goonu ilmoo teenya bakka quraanaa finnee quraana barsiifna. Taakka ji'a asirraa guddisa sirrii jechuun isa kana. Qur'aana ka ijoollee namni keejii geessu. Silaa odoo haalli naa mijjaawe, osoo humna qabaadhe, osoo dandeettii qabaatte lammiin tiyya, dandeettii mana barnootaa tolchuu, dandeettii silaa ijoolleen amata 10 duratti bakka takka akka hin dhayne, keejii teenya keessa akka guddatu silaa ja'atu. Ta nuti qabnu, ta seera qabnu. Oolmaa daa'immanii ka seera biyyaa guuttate, kammoo nuti itti abbaadha. Silaa ijoolleen teenya hanga uf bartutti achi keessa akka guddattuun silaa ja'a beek, akka tijuu dhabe malee. Ijoollee kichuu san odoo nam tokkotti dabarsine, nuti qur'aana wajji keejillee haa ooltee galtu, rakkoon hin jiru, akka goonullee hin qabnu. Ammoo qur'aana durri waan nuti ijoollee barsiifnu qur'aana Rabbiiti. Tikni jabaan kittibaatu waan jedhan, talaalliin cimtuun anaafillee ilmoo teenyallee fi qur'aana Rabbiiti. Talaalliin jabduun tu. Dura ijoollee teenya wanni barsiifnu guddisa sirrii jechuun qur'aana. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu." Akkaataan barsiisaa laafee jira amma, alhamdulillah. Mucuma amma harfii irra baanuuf kana ma'anallee wajjitti himuu dandeenya, waan si ajaa'ibsisu. Xiyyeeffannaan duraa, namni har'a mana kana keessa jirtan dhiiras tahee dubartiis, ilmoon garaa keessanii baate qur'aana malee akkan guddanneen dhaamsa konferensii 8ffaa ta magaalaa Osloo tanaa beektu. Maaliif ustaaz? Eh? Eh, miskiina. Usuun nama baasa si fakkaate? Bar silaa ustee baate ani wayin cinqii qabaa, lammiin tiyya yoo ustee najaa baate. Wayin rakkoo qaba, ani wayin balaa nama fe'uu deema. Hin deemu bar. Masii galee, namni mana kana keessa jiru jara kanaa irra qabata jee abdadhaa beekaa, namni isinirrallee warra goggogaa kanarra. Ammoo hoggan haasa'ullee gamana laale, wahumaafin gamana laale malee isin laaffiseetii mi beek. Ammoo dhaamsi kiyya isin biratti irra qeebalaman beeka. Yannahu bakka amma dura waan dalagaa dhufe irraa hin beeka. Dhaamsiin an amma ilmoo dhaamu kun gamanatti irra qeebalamatti amana, akkasin beekaan, yoo ka Osloo kun faallaa ta'e malee. Jara kana immoo numan laale malee, namni ani itti haasawaa jiru baay'inaan jara kanatu. Waan isin beekuuf. Darajaa duratti ilmoon teenya konferensii adarraa kaafne, ilmoon garaa keenyaa baate Qur'aana malee akkam guddannedha. Dhiiras ta'e dubrinis. Taakka jaa. Jalaa bu'uu hin dandeesse. Masii galee ta duraa kana guddisni sirriidha, ilmoo Qur'aana irra guddisu. Waan biroo godhuun dadhabu yeroo isinirratti lakkaa'u. Lammaffaan غرس العقيدة الصحيحة في قلوب الأبناء. Amantii sirrii qabannee irra jirru tana qalbii daa'immanii keessatti uumuudha. Kun egaa warra Quraana bakka madrasa qaraasisuu fi nuu fi isinillee hundaa waliin nu qabatan. Sirriin kana ijoolleen الإيمان بالله, Allaha tokkichatti amanuu baratuu qabdi. Akkana karaa ofirra kaa'u jechuun. Nuti Allaha tokkicha gabbara, namu waan ofii aadaa akkaataa ofii irra jiru ilmoo ofii barsiisa. Nutilleen daa'ima keenya kana dhiiras tahee dubra kana barsiif kana nu barsiisaa turan. Arkaana iimaanaa shanan, arkaana islaamum, arkaana iimaanaa jahan, arkaana.